Amdi kama na sikitu ndando. Maka amdi kama na sikitu ndando. Ashama akkam jirtu kabajamtoota jaalatamtoota hordoftoota chaayinaalii koo nageenyi koo kabajaaf jaalala bakkuma jirtanitti sina qabu har'a biraankii ajaa'iba tokko qopheeffannee dhufneerra biraankii kanaan gaduma akka ajaa'ibaatti biraankii ajaa'ibaa qopheessineerra hanga dhumaa nu hordofaa jenna. Akkasi riqichi beektaa akka tasaa ta'ee kama dhukkubeetuma jigu argee maan immoo bilbila kee immoo haaloo fi jedhee qabataa tokkoffaratti arginaan sii dawwale. Dhugaa rabbiin qalbii miti anu baay'ee jechuun hin beeku kan ijoollee hiriyoota isaanii jawaalli isaa beektaa himoo fi minaammii kunniin hidhaa jira paaswoordii jiraaf wallaalee bituun karaa aadiitiin argadhe. Hin beeku wanni ta'eyyuu hin beeku beektaanii yuubannaa waama godhu hin beeku ijoollee jechuun ijoollee isaanii hin beeku akka tasaa ta'anii dalagaaf walitti dhufne malee. Kanumaafuu jechuun maqamamamu jedhu iyyuu wallaalee beektaa inni maqaa haaloo fi jennaan mungkin ijoollee isaanii ta'uu danda'a mungkin ammootu jaalallee isaallee ta'uu danda'a mungkin wallaan beeku jechuun baay'ee tokko miidhamee hin dubbatu iyyuu beektaa. Ijoollee isa beektu illee qabdu. Reefuma tanaa nagumaan waliin taphanneetuma akka tasaa ta'ee darajaa hojii jira beektaa darajaa irraa gadi bu'uun. Si qoy mannoo namatti qallanaa bannaati qoy darajaa irraa akka dingataa ta'ee beektaa asuma kolfinu achumarraa gadi jechuun sinatti ulfaate illee waan jedhu sumarraa gajjigee beektaa wanni martuu riskii. Wallahi jechuun baay'ee natti ulfaate illee beektaa garuu ani maqama kee arginaani malee. Ijoolleen isaanii iyyuu hin beektu hiriyoota isaanii arsii lan fakkaata ta'u ijoollee isaati. Kanas mee ijoollee yoo beekte hiriyoota isaanii bilbilii fi gaafadhu kama waan silaa gonnoo godhu hin qabnu. Lakkoofsi ijoollee warra isaanii yoo beektaa? Ijoollee isa beektu hoo? Yaa Rabbii. Fooqe wallahi jechuun maa akka amdii kama na sikichuu hin danda'u. Wallahi jechuun maa akka amdii kama na sikichuu hin danda'u. Amdii. What's in No. Agam sitti dhaga'ame dhugamu. Us odu haganuma nama rifatta idaanu. Bini wama gaggabdu ta'e yookaan.
Akkas biraankiin akkana fakkaata. Cufatteerti. Walla osoo baay'ee haasofsiisuu addu maqaa isii waame. Hin beekamu waan ta'eef maqaa isii waame. Biraankiin kun akkuma akka dasii hin jiru. Dhiifama guddaa dhiifama. Maalleesh dhiifama. Laa hagumatti nama rifattu ilaaluufi malee waan biraa miti. Dhuguma baay'ee nama rifattaa hoyyoo gara laafittiidha. Daawwattoota keenyaaf maal jettaa amma takkiitti dhaamsisan. Sagalee kee waraaba. Garuu baay'ee si oofuu edda beektaan garuu ani maqaa kee hamtii yaadheetuma fichiran naqaatee. Akkasittiin naqaate jennee jawaala sirra cufne malee silaa waa baay'ee si haasofsiisu ture iyyuu gurbaan waan maqaa kee beekuuf hamtii jedha. Eshi dhiifama guddaa. Hayyee amma daawwattoota kennaa waa jedhe kaamusi ilaalu jira waan ta'e. Kalaasis dhiifama nu goote. Hamtii eekaman isin jechuu hin danda'u. Jechuun maqamamuu jedhu iyyuu wallaalee iyyuu beektaa inni maqaa haaloo fi jennaan mungkin ijoollee isaanii ta'uu danda'a mungkin ammootu jaalallee isaallee ta'uu danda'a mungkin. Si qaal qoy mannoo namatti qallan dhaabannaati si qoy. Kanas mee ijoollee yoo beekte hiriyoota isaanii bilbilii fi gaafadhu kama waan silaa gonnoo godhuun qabnu. Lakkoofsi ijoollee warra isaanii yoo beektaa? Ijoollee isa beektoo? Fooqe wallaahi jechuun maa akka hamtii eekaman isin jechuu hin danda'u. Hamdiye. Wasi jaru. No. Agam sitti dhagahame dhugam. Us odu haganuma nama rifattaa idaanu. Bini teel wama gaggabdu sisee yookaan. Akkas biraankiin akkana fakkaata. Cufatteerti. Walla osoo baay'ee haasofsiisuu addu maqaa isii waame. Hin beekamu waan ta'eef maqaa isii waame. Biraankiin kun akkuma akka dasii hin jiru. Dhiifama guddaa dhiifama. Maal?